Sagaleen si fayyisa. Sagalee inni jedhamu kuni bakka shanitti qoonnee ilaalla. Tokko sagalee kuffisu. Lama sagalee maratu. Sadi sagalee mul'isu. Afur sagalee deemsisu. Shanaffaa sagalee fayyisu. Sagalee isaa ergee irra deebi'ee argata. Maaltu maaltu fayyise? Sagaleen si haa fayyisu. Namoota jalaa baay'ee kan xinnaate amma sagalee isa jedhamu kaatti namanu. Warri biyya lafaa sagaleetti baay'ee amanu. Garuu sagalee fayyisutu hin ta'in sagalee filachiisu, sagalee kuffisu. Kan keenya addaan ba'ee sagaleetu dhufee jedha. Waaqayyo jalqaba hafuura turee jedha. Hafuurris Waaqayyo turee jedha. Innis Waaqayyo bira turee jedha. Harka kee na agarsiifta tokkitti waa irra sii ka'a. As keessee miti isatti manatti dhiiftee dhufte dhaqee si fayyisa. Sagalee jechuun maal jechuudha? Ergaa yookiin maliktanya hin ergamaa jechuudha. Fakkeenyaaf Yaaqoob akkas jedhe እኔ አላየሁም እንጂ የእግዚአብሔር መልእክተኞች ማታ ከኔ ጋር አደሩ ይላል። አላየሁም እንጂ አይነርግኔ ማለ ergamoonni Waaqayyoo si'a tokko ol ba'aa si'a tokko gadi bu'aa bulanii mucaan rafaa jira. Yaaqoob ijaan arguu hin danda'u sagaleetu dhaqee bule. Sadaffaa Addaamiif Yohaanii Waaqayyo dhaabaa jannataa keessaa dhufee isaan waamaa jedha. Akka koo kanatu hin ta'in sagalee dhagaa. Addaam sagaleedha beekaa. Eessa jirta? Raaquteen ስለሆንኩ ተደበቅኩኝ. Sagaleedha beekaa. Sagalee nama afuriif ergaadha. Waan barbaachifte ta'e sagaleen dhufee si kaasa. Hojii ergamootaa boqonnaa 12 Phexrosiin maal godhe jedha? Irri rukutee akka namaatti hin argu. Kai gaafa mucaan kaatu namni argamu hin jiru. Kai hidhaa kee sirraa hiikeera kophee kee uffadhu. Ameen jedhaa yaa kaata. Mee guddisaa sagaleedha. Biyya ኢትዮጵያ ያነሰውትን ስብከት ሳይሆን ቃል ነው። ብዙ ሰባኪዎች አሉ፣ የሚሰብኩ አሉ፣ ትንቢት የሚናገሩ አሉ። ኑ yeroo baay'ee isa lallabuun maraatu seena. Isa arrabsuun garuu gobosiidha inni. Isa arrabsuun jagna hambassaa kana ka Oromoon jennu. Inni sagalee Waaqayyoo caammaa hin qabu, malkii hin qabu. Eeyyuu dhalaa inni. Inni waa tokko hin beekne dubbatu sun siif ergaa qaba. Daqiiqaadhaaf sagalee Waaqayyoon dheebonnu. Yoo ajjeefne, yoo arrabsine, yoo akkas goone, yoo maal goone. Mee harka kee achi ol kaasi. Ergaan kun mana keetti gala. Guyyaadhaa kaasee sagaleen si dhufeera. Mee sagaleedha jedhaa. Phexrosiin sagaleetti dhaadhaa hiike. Halkan abjuu keessa dhaqee Abrahaamiin hin sodaatin. Abrahaam ijaan hin argu, baay'ina hin በእጅ አይጨበጥም። አትፍራ። Ganama lafaa ka'eetu Abrahaam jaartiitti hime hin jiru. Hin sodaatin jennaan achuma keessa taa'ee ከዚህ ነገር በኋላ ምን ታደርጋለህ? መነጋገር፣ መመላለስ። Sagalee jechuun irraa fuudhuu, itti haasa'uu. Filannoon keenya sagalee isa kamidha? Kan inni naqaa jiru sagalee ajjeesu moo sagalee fayyisu? Sagalee gargaaru moo sagalee madeessu? Filannoo keeti akkas jedha. ቃሉን ላከ ፈወሳችሁ፣ ከመከራ ሁሉ አዳናችሁ ይላል። ከመከራ ሁሉ ማለት ከጫማና እስከ እግር፣ ከቤት እስከ church፣ ከ church እስከ ቤት sagaleen sii dhufeera. Kanaaf nuyi amma baay'een keenya dhukkubsataa kan nu godhe sagaleen nuuf hin ergamne, raajiin nuuf ergame malee. Sagaleen hin jiru beekaa, raajonni jiru. Akka beenzila biyya kanaa ta'e maaddiyaan guutuudha, beenzilli keessa hin jiru. Maaddiyaan guutuu garuu beenzilli hin jiru. Makiinaa hin deemti, eeyyee hin deemti. Maaliin utuu maaddiyaan jiru aayilaandiin itti cora. Akkas taane raajiin hin raajamaa, namni fayyeeraa hin fayyine. Ameerikaa dhaqeeraa hin dhanne, mana ijaarrateeraa hin ijaarranne. Eessaa dhufe ree raajiin? Guyyaarraa kaasee bakka tarkan sagalee sii dhufeera. Sagaleen isa kana, sagalee jechuun akkasii beekaa. Kanaaf Waaqayyo maal jedhaa? Sagaleen isinii ergee. Guyyaarraa kaasee wanti jireenya kee bareechu, hidhaa kee hiiku, akka yaadduuf akka bira geessuuf kan sii godhu sagaleen dhufeera. Waaqayyo akkas jedhe isinii jedhi namaan hojii harka kooti jedhe. Hojii harka kootiif immoo nan abboomamaa jedhe. Ati hojii harka eenyuuti? Hin dhaga'ama. Hojii harka eenyuuti? Eetu si hojjete? Hin ajajamu. Waaqayyo hojii harka nutu hin ajajne malee hin ajajamu. Siifan naqa, siifan ergamaa, siifan hojjedhaa. Fakkeenyaaf dubartiin masoobii hodhitu tokko yookiin gombiftuu hodhitu tokko waan hodhituuf gurguruu fuutee qadaadu hin hojjetamaaf hin dhaga'amu. Suma duwwaa dhagaa Waaqayyo. Asis jiraadhu, iddoo biraas jiraadhu, sagaleen si dhaqeera. Paarlaamaa tokko keessaa kan dabarsus kan futus sagaleedha. Erga paarlaamaan akkas ta'e, erga firdi beetiin akkas ta'e, Musootaa jiina Gilahat Rahadiyaas. Sagalee sii dhufeerraa harangamaa du'aa hayyallaa dhaggeeffadhu bakka jirtu dubar dhaggeeffadhu. Sagalee sii dhufeera. Dubbii Waaqayyo keessaa Luqaas boqonnaa 7 lakkoofsa 6. Yeroo isaatti Yesuus ka'ee Manguddoota sana wajjin adeeme. Manguddoota sana wajjin adeeme. Hangafichi garuu Yesuus mana isaatti yommuu dhiyaate. Yesuus mana isaatti yeroo dhiyaate. Dhaamsa akka itti himaniif. Dhaamsa akka itti himaniif. Firoota isaa itti erge. Firoota isaa itti erge. Yaa gooftaa of hin dhamaasiin. Yaa gooftaa of hin dhamaasiin. Of hin dhamaasiin. Ati bantii mana koo jala lixuun anaaf hin ta'u. Bantii mana koo jala bakka dhaabi. Bantii mana eekoo ቀላል ሰው አይደለም። ያኔ የሮማ ግዛት ውስጥ ያለውትን መተለቃ ነው። ያኔ እስኪ መተለቃ አስቡበት ዛሬ ራሱ የት እንደሚደርስ። መነኮ ጀለሊጡና ፍንታው ኦፊኬን ቱፈቲን ሆያና ማስን ይላሊ ሙለተ ስትማ ሰገሌ ሲዱፌራ ሰገሊችን ሂዳይካ ሰገሌን ጀቹ ማል ጀቹዳ አጋአሙ dhageessisu hin dhaga'ama hin dhageessisa sagalee wantoota dhiifamuun sirra jiru dhiisuu dhiisuun sirra jiru dhiifama gochuu lolaan sagaleen dhufu sagaleen jaalalaan dhufu firoota waan tokko isinitti himu hamaa gochuudhaaf mastireetii barachuun hin barbaachisu hamaa gochuudhaaf digiriin hin barbaachisu uma raawwattaama mana kana gubuudhaaf digiriin barbaachisu uma gubata mana kana garuu ijaaruudhaaf digirii si barbaachisa bismaara tokko waqaruu. Kanaafis ani ofii koo si bira dhufuun akka anaaf ta'utti of hin lakkoofne. Achuma dubbii tokkicha duwwaa dubbadhu naa ofuun fayya. Eewwatu mana qorichaatti nama dhiiftee kan dhufte. Eewwudha mana dhaatti nama dhiiftee kan dhufte. Eewwudha qaxaroo furdi beetiidha kan qabdu. Eewwudha viizaa eeggachaa kan jirtu. Poosaa giila jiisat raadiyaas. Eewwudha wanti dadhabame dandeettii kee ol kan ta'e. Mul'ataa sii dhufe har'a. Ta'uun hin raafatiin. Sagaleen sii dhaqeera. Yoo si baasees yoo si ajjeeses Waaqayyoon dadhabu bar achi teessee maaliif sagalee waamtu? Dubbii tokkicha dubbatee waaqaaf lafa በአንድ ቃል ሰማይና ምድር ፈጠረው። በስንት ቃል? Dubbii tokkicha dubbatee diriiri jennaan fiigaa sokkite. Namni tokko maandisa isaa hin qabne samaayii kana qofoo malee dhaabe. Mee warri utubaa jala dhaabdan samaayii dhaabdan harka ol qabaaka. ol qabaaf hin saalfatu. በአንድ ቃል ሰማይና ምድር ፈጠረው። አንድም መሐንዲስ ሳይጠየቅ። ታዲያ dubbii tokkicha lafaaf waaqa kan uume kaanseriin maal inni? በአንድ ቃል ሰማይና ምድር የፈጠረ አምላክ ካንሰር ምንድን ነው ታዲያ? ታጉማ ጃላት ያዝ ቁልፊ manaa sii kennu maal? Dubbii tokkitti dubbatee harkaa fuudhaa dhaqaa kennaafi. Mataa inni ji'oo bushu baattee ati kaansera albaafta. Bakka humna koon ol ta'e kan jettuuf ergaan qabaa fuudhin harkaa. Sagaleen sii dhufeera. Yesuus kana yommuu dhaga'e dinqifatee namoota isa duukaa jiranitti garagalee dinqifatee namoota isa duukaa jiranii garagalee ani Israa'el keessatti amantii guddaa akkasii gonkumaa hin argine. Nagaan attamitti dhufa? Waan shan tokko sagalee nagaatti amanu. Guddisaa sagalee nagaa jedha. Sagalee du'aa hoo dhageenyee namni hin du'a jennee silkii keenya kaardii guuttannee amma nuu dawwalu jennee eenna. Akkuma sagalee gaddaa heddumaa sagalee gammachuun heddu. Lama sagaleen attamitti argama? Sagalichi hojjeta jedhanii amanu. Hambaaqoon boqonnaa 2 kunoo Waaqayyo naaf deebisee mul'ata argitu kana akka namni dubbisuu danda'utti gabatee irratti maal godhe? Caafi. Sagalichi hojjeta. ቃሉ ራሱ ሰራተኛ ነው። ይሰራል። እስኪ ቃሉ ይሰራል በሉ እስኪ። ነጋም ሰገሊች ከንኮት ሜ ሰገሊች ከንኮት ሄዳ ያ እስኪ ቃሉ የኔ ነው በሉ እስኪ። ዋን ከንኬታ አከዋቱፍ ሰገሌን ሲዱፌራ ሰገሌ ደምሰኬ ካሽ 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 አዳም ጀናን utumatina waaminiyyuu sagalee deemsa kee dhageen sodaadhe. Miilla isaa akka ta'e argeen sodaadhe. Yaasfarraal kotteewu. Nama cina kee jiru sagalee miilla isaa har'a mana keessan dhufa jedhi.